Eshi. Annaa gaarii kanaan deemna jechaadha farree har'a. Lakki kun gaariin kan deemu miti. Waan deemsi fakkaate farda dhugaa si fakkaate koo gobbiime. Siidaadha bar. Koo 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 koo. Koo sitti Dagalee jiruun si godha jeetii hawwee si fedha lubbuu too gittee si jaaladha as godhuu hosiin dhungadha as godhuu hosiin dhungadha. Iftuu too yaa ibsituu hangaatuu yaa nuura dheessaa. Bareedinni keedhaadha alaalaaf nama harkisa. Yoo si baasetti hin xiqqaadhu mijutoo wiliin si baasa. Yoo si baasetti hin xiqqaadhu barsiisee wiliin si baasa. Bakka isii ati takkaffaa naaf taata. Isii lammaffaa godhadha maal. Ayi wanta akkasii jedhu hin jiru. Hin jaallata taanaan amma ofi deebi'uu hin dandeessa maal jechuu danna akkasii. Harka siin biraa darbee galte maal hin qabe. Indee maaf inni naaralee akkamii naafi tokkoffaa isheen lammaffaa maal jechuudha akkasii jechuudha. Yoon akkas godhe maali? Rakkoo qaba? Rakkoo ni qaba? Ani waan akkasii hin beeku. Maal inni wanta akkasii? Ati takkaffaa isheen lammaffaa maal jechuudha? Innaa wajjin. Hayi bakka ansi ansi gidduudhaan ba'a ishee wajjin ta'e malee ani tokkoffaa lammaffaa hin jedhu hin jiru. Wanta akkasii hin jiru na bira kechaadha. Garaan distii geetu mana distii deemuu ni dandeessa anni shafi. Hayi sammuu. Waaw! Hordoftoota keenya qaqqaalii fi kabajamoo akkam nagaa qabdu fayyaa keessan jirtanii jirra alhamdulillah galata rabbii gammachuu qabna rahaadha naaf yannichuun biyyaa astiis har'aas deebinee jirra Nuti gaa guyya guyyaadhaan isin gama keessan dhufaa jirra. Isin akkamii nu hordofaa jirtan immoo gammachuun keessan akkuma gammachuu keenyaati nuuf gammaddanii warri nuuf gammaddan baay'ee galatoomaadha. Haanicha giinee kan tallaa gamasitti. Gamasii silkii yaa laayif seen jirtu waliin TikTok irratti laatti hojii jirti ni agartanii. Kanaafuu hordoftoota keenya qaalii fi kabajamoo Kadhan yaada bareedaa tokko qabadhee tursiifte. Yaadni san maal jettanii gaaffisin ta'uun oolu osoo karaa yaadaatti kun duratti warroonni chaanaala kanaaf haaree taatan haga ammaatti ka sabiskiraayib hin godhin okay sabiskiraayib laayik sheer godhuudhaan maali sappoortiin godhaa kanumaan kanaafuu Kan jennu kanuma dhugaa dubbachuudhaaf annichoo kana dhageesse akka annichoo baay'ee cufateetu jaalala keessatti wanni si biraa eegan gaafa nama takka hoggaa jaalachuu eegalte jaalala nama haaraa wajji hoggaa eegalte nama duraan wal jaalatu sani wal dhiistee jechuudha. Namni san si darbee deema namni ati dhugaan jaalattu dhiisee si darbee deeme kan sun caalu rabbi bakka sii buusa. Gaafa kan sun caalu rabbi bakka sii buusa ati immoo Yeroo san keessatti gaafa nama sanii wal dhabdetti garuu akka nama guddaa fi nama gaarii tokkotti wal dhabde si fakkaata. Okay? Kanaafuu isin yaada akkasuma qabdu hundi keessan yaada isin qabaatan hundi keessan yaada sirra qabaannan garuu wanta akkamitti jechuudha. Gaafa nama dhugaan wal jaalatu tokko walitti dhufe ammas walitti dhufe namnummaan laal osoo dhugaan jaalatu hin ta'e jalqaba irratti si dhiisee si biraa si dhiisee san booda immoo namni san akka waan ati nama biraatti wajjin wal jaalachuu hin dandeenye yookaan jaalalli biraa akka hin dandeenye si malee namni biraa hin jirre itti fakkaate. Nama san malee. Kee akkas. Gaafa ati jala gadooddee jaalallee kee jettee imimmaan bustee halkanii fi guyyaa hirriba dhabdee kaa rakkoo meeqa keessa gidiraa meeqa keessa hawaasa keessa inni akkasumaan achumaan boona. Garuu ati nama si jaalatu hin qabdu kun yoo namni si bees Wallaahi wa billaahi aman rabbiin nama sinirra caalu bakka si buusa. Atummaan ittiin dabin jaala keessatti jechuudha. Okay? Dhuguma kiyya kun ammas I'm serious. Garuu nama san yoo gante immoo ofii keetiif Abbaa takka na qabdi. Nama san yoo gandeeti. Gannaan. Kanaafuu wallahi wanni hin qabu tokko kanuma. Amma fakkeenyaaf kanaan dura jaallee kiyya amma viidiyoo duratti hin dalagne as hin baane kaameraa as hin qophoofne kaleessa galgala lakkisee jalqaba lalisee turte dhugaa dubbachuu lalisee turte osoo itti wayiwaadhu osoo jala galuutu jaallee jeefii bakka harkadheetti ol gafiifu lalisee turte garuu immoo deebisee ammaan tana isinis akkasitti gaafa ani imimmaan buseef sana jalaa diddee ammoo imimmaan na buuse. Ani garuu onni keessa isii baaseetiin jira. Ammallee isii baaseetiin jira. Isiin ammoo hamma jaalatti sharafte maaliif ergaa nan jaalallee argadhu nama isiirra na jabeeffatu nama isiirra na jaalatu ergaa nan argadhu. Jechuutu bilaan masanaa dhoyse malee gara tursiiseetti ni jaama. Ergaan nama san jaalladhu nama akka jaalladhu argadhe booda isiin ammoo dhuftee na boochi namni hundinuu naan lolanii hiriyoonni kiyya naan lolee aboo mucoo kana akkamiin jedha bakka anis aboo namaan jaalladhu hin qabaa hin qabe jaalallee hin qabaa yeroo tuuti isin bakka jalaa didee jechuudha yeroo tuuti isin. Bar warri keenya arabaa kiyya hanga na dhageen na dhagoo ga'anitti jechuudha. Gubboo sinaa dubbii. Ammas hayyee jeeni taqabbaluu hin dandeenye maaliif onnee takkaan qabaan. Nama jaaladhu onnuma takkaan nama jaaladha. Akkas akkas jechuun beeku. Amala fi awoo bakka dhalaa dhiirtii shari'aanuu afur hayyamtee fuudhuudhaaf fuudhuuf afur hayyamtee garuu jaalalaan. Maali jechuu si dandeessaa namni garuu hin ta'u jeeni jaalatu maali waa'ee mataa kiyyaa anumaatu beeka. Hiree mataa kiyyaa anumaatu muree murteeffatu. Namni naaf hin murteessu. Namnis olii gad nan qabu. Waan onneen tiyya na hayyamte lubbuun tiyya na hayyamte qofaan godha. Akka isin na goote naatu beeka gaafsan keessatti. Okay? Kanaafuu jaalala keessatti faamila kee hin wallahi namatti hin dabina. Dhugaan isin namatti hin dabina. Waadaa namatti hin diigina. Waadaa jaalalaa. Okay? Garuu yoo nama san jalaa diddee yookaan nama san waadaa dibadee jaalala keessatti nama tokko goddaate guyya takka atis nama takka imimmaan buusiftee itti taphattee akka malee goote guyya takka atis imimmaan buusuun inuma waan afaan qabne kanatti amani fudhadhu. Okay? Waan inni ifi argee fi isin jaa kanumaafuu kan jechuun jaa ani too nayi oto naa dhufaa jirti isinis wal dubbistanii fayyaatanii maal beekee amma isii harkannaan jaalli tiisan harkannaan hedduu baattii jirtu. Waay. Nayyaa. Fayyaadhaan. Waa'ee silaa mira ofirratti uummata kana dubbachuu qabdu. Erga naa feeti jaalli erga illee mira jaalaa keessa inni asitti jaalli eegallee mira jaalaa keessa inni waliin fa'aa jechuun eegallee hordoftootatti waa'ee bara miratti kalee keessa kalee galgala dhuftee keessatti rabshaan akkas tanis tinis waa'ee isin irraa hin haasa'u jira maaliif nama tokko hoggaa jaalalli argate yeroo jalqabaa namni si hafatte atillee gaaf san akka hiriyaa kiyyaaf saahiba turte. Amma immoo garuu ansi argadhee si waliin jaallatee jaala bareeddu takki si son taate jaalala hin jechuun jaalala akkasii argachaa illee hin jiru ammallee takka takka kana amma si waliin argachaa jiru kana argachaa isirraa illee arganne. Jalqaba jaalala akka amma si waliin jiru kana keesseen koo amma jalqaba irratti jirtu tana gaanga. Irraanfattee. Irraanfadhee gara haasaatti seenee akkam nagayaa faamilii ani fayyaadha isin nagaadha. Farri fayyaadha. Nagaadha. Nagaadha. Okay. Mas gammachuu gammachuutiin jira beeku. Ete garuu mucoo rabshaa gosa jirti. Achi waa'ee mirat kanarratti si waliin walii deebi'uu fadhaa minaamin jettee mirata keessatti natti wayiwachaa jirti. Waa'ee kanarratti akkam jette beeti? Al tokko koo faamilii minaamin jettee keessaa baatee jirti gabaatee siin dhiistee baate kanaaf Garuu kiyya qofaa jecha. garuu tokko na keessatti ilmi namaa tokko bakka saraddatu ni jira hubachuutu ni jira hubachuu kan qabu naariin garuu Ati kan hangafaa naa taatee isii lammaffaan godhachuu. Daffaa. Maal jechuudha kun akkas jechuun? An nama kan nama lamaa ta'uun barbaadetti moo? Bakka egaa mee kamiin godhatu isii isii nama akkasitti himaa sabbisee. Naari kaayyaa akkasitti hin ilaalin. Gaaffii kee nama dhibaa bara akkamiin naa buustu kan hin maa buustu duraan dursa maaf si dhiistee deemte amma immoo maaliif? Maaf Jaalala boos? jaalala bareeddinaa fi keessa jirtu kana ilaaltee isii bakka baay'ee miira biraa keessa galtee na dhissee qotu suniif isheenoo jirti. Haa ta'u garuu immoo ati yoo maal jettanii? Al tokko si dhiistee deemte jettee Kanaafuu ati si isheen isa irraanfattu ati si amma naan irraanfannee moo? Ante naa galee galgala waliin haasofnee jirra bakka isheen dhuftee wanni jette kanaafuu waliin haasofnee fixnee jirra miti. Fixnee jirra garuu hordoftoota biratti hin beekaa siif tuqee bakka akka nama tokkotti ni rakkata. Bakka isii ati takkaffaa naaf taata isii lammaffaa godhadha malee. Ayi wanta akkasii jedhu hin jiru. Hin jaallata taanaan amma ofi deebi'uu hin dandeessa maal jechuudhaan akkasii. Harka siin biraa darbuu eegalte maal hin qabe. Indee maaf inni naaralee akkamii naafi tokkoffaa isheen lammaffaa maal jechuudha akkasii jechuudha. Nama dhiba. Yoon akkas godhe maali rakkoo qaba? Rakkoo ni qaba? Ani waan akkasii hin beeku. Maal inni wanta akkasii? Ati takkaffaa isheen lammaffaa maal jechuudha? Innaa wajjin. Hayi bakka ansi gidduudhaan ba'a ishee wajjin ta'e malee ani tokkoffaa lammaffaa hin jedhu hin jiru. Wanta akkasii hin jiru na bira kechaadha. Ati magaalaan keessa hin deebistee ni dandeessa. Garaan keessi mana listee deemuu ni dandeessa anni shaku. Ay sammuu sittiin hin maqaan Ani cuti anni qosa dinaaree hin. Ay wanta akkasii gosa amma wanta akkasii as keessatti fiduu hin danda'u. Dhugaa rabbi ni qosa ayyaa. Akkoo Osoo dachi laal osoo dachi osoo laal dachi ibsamiin Afrikaa fi Akkoo waa'ee ishee amma as biratti kaasuu hin dandeessu Faatimaaf waa'ee ishee as ofnan ammas biratti fixnee jira miti waa'ee ishee. Inni jira bakka egaa kana booda waa'ee ishee sitti hin kaasne. Nicha bilis qofaan jaalladha. Naan aarsi Ati naaf utubaa jireenya kiyyaati. Kanaaf jaalallee keetu masirgaa eegalee haadha keetu waan hundufaati. Yeroo na rakkadhees yeroo nan bal'atus yeroo hunda ni cinaa jirta. Kanaafuu ani wanti isin jechuu qabu isee harki kan jiru osoo isiin ni bochee miti dhiiga bochee si qofaan ilaalaan. Baay'ee. Sin jaalladha. Xiqqishoo laal bakka fardaa sana jala si geessi. Qofaa si godhu. Achi fardaa bareedu. Hin tolusti. Okey hordoftoota keenya faana taadha. Isin jaalannaa isin kabajnaa. Garuutu warroota waaree ta'aniif Subscribe. Subscribe tana Adaraa. adaraa isin jennee jira. Isin jiraan eegartanii. Fardarra na keessee jirta waan ta'eef. Fardarra kaati gaarii ante baalabbaa. አንተ ባለ ጋሪ አንተ ባለ ባቡሩ ድሬ ናፈቀኝ አሃሃ ሲመሽ መዞሩ Waaw dirree. ናፈቀኝ Waaw dirree nu. jedha gaa namichi. Namichi kas jedha hordoftoota keenya hedduu isin jaallanna hedduu isin kabajna. Har'as deebinee kun waan nichooti yaa wajjin bashannanuu jirra. Har'a garuu waa'ee miratiin jeeqamaa jirra. Annichoon tiyyaa sababa isaaniitti xiqqishoo kompiis taatee jirti. Haa ta'u garuu miratii an osoo wanni fedhe taate mirat ittichin deebi'u ni boochee miti osoo dhiiga boochee onnees takkaan qaba. Jaalallees takkumaan qaba. Takkittiin qabuuf kan inni. Isheenis eenyu? Annichoo. Annichoo no. Kanaafuu Ana qofaa jechaadha. Hoggaan sin godhu kana immoo sitti tola ni gammadda. Eega. Onneen toosii malee kan biraan jaalatu. Jitoosii malee kan biraan agartu. Horii koosii malee norma nageeffatu. Jitee jettee namaa keessi koon fudhatu. Baatis kana laalte. Na miskiinticha kee garba kee. Eshi. Annaa gaarii kanaan deemna jechaadha farree har'a. Lakki kun gaariin kan deemu miti. Waan deemsi fakkaate farda dhugaa si fakkaate koo gobbiime. Siidaadha bara. Koo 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 koo. Koo sittiin agarsiisa. Sin ol fuudha. Sin ol fuudhu. Fuudhuuni malee. Kot. Yaa'u siidaa ነው. Min masalash. Maal seeti? Kun sidaadha. Amma bikka kanarra yoo isa dheene bareedine beektaa? Bikka lubbi san dhayinee waliin xaxxafannee waliin babbashannannee as keessa fu'aa agartu mabiraatiin ni agarta. Kanaafuu hordoftoota keenya nu faana jiranii isaanitti haasofnee akkasitti kara galaa isin deemaa? Kara galaa isin deemaa? Eeyya. Ana osoo wanni fedhatee waan isin jijjiiruun hin qabu. Hayyee. Laal mabiraatii isaalla ka lubbi Ani baay'ee takka si jaaladha baay'ee takkan siif ani maali siif ta'a yoon jee maal ni maalti si maal ni yoo maal siif ta'e das si jaalati. Kan koo qofa taate naan dhagaa waan biraan bara. An kan keeti kaa jiru jalqabaa. Kiyya kiyya ta'u akkasi taatuun barbaade bakka. Asirratti sirriitti kan hin ta'u kaa sirriitti sirriitti ka sirriisan ni kaasi godhallee maatii keetti dhaqee Bakka anis isuma qofan barbaade bakka waan biraan barbaadu jechaadha. Sun immoo pirogiraama qabanneeti akka dhugaatti jechuudha dhugaa rabbii ni kaayuun si godhadhe baay'ee takka dasan jaa baay'ee natti tola. Eshi Ati waan ayyaanis. qabda akkasitti tola natti. Anis baay'ee natti tola. Okay. Akkuma isin sitti tolu anaanis baay'ee natti tola jechaadha. Anicha ta'u. Ammaan tana haramni deemu deemu seete gara Finfinnee deemaa beekte. Maal gochuuf? Hunda. Yaa wayin dalagaa hojii wayii takkaaf hin deemu deema. Dalagaa maalii? Sira bilbilani. Dalagaa hojii wayii takkaaf hin deema. Torbee takka guutuu ijaa waliin agarra. Dhaansa kana si Maal dhaammadha. gochuu maal gochuu walii wajjin deemna kana si faana deema. Ayi walii hojii deemuun taanu kaa. Dandee akkamiin hoo. Walii hojii deemuun taanu. An kan keetii miti kanaafuu iddoo ati deemte hunduma isaatti iyyuu deemuun barbaada jechaadha. Kanaafuu walii wajjin deema. Ani sotaa. Miti wajjiniin deemu miti jarri walii wajjin deemaa jedhanila. Hordoftoota keenya hordoftoota keenya kanaafuu amma walumaa galatti waa'ee Finfinnee deemuu fi deemuu dhabaa waliin deemnaa manaa keetu dhiisnee gallee waliin mari'anna sanii. Kanaafuu hordoftoota nagee dhaammannee walii jaana kam jette? Akkas bakka. Nagaa waliin. Gallee wal mari'anna san. Wajjii aan ammoo kophaatiyyaan Hojiillee deemuun ta'uu achi. Maaliif hin ta'u walii wajjin deemnaan walii wajjin deemna jarriyyuu walii wajjin deemaa jechaa jiru waan ta'eef walii wajjin deemnaa kanaafuu. Aanna ta'u. Maaliif yoo ta'e dalagaa dhiirota jirii hedduudha. Hundee jiraatanuu ka maal? Dhiirota keessaan jala sakaayee yoo istaayillee. Koo wal baate na bira jirtanti moo nama shakkita? Ayi faarree. Ok singallee wal mari'anna immoo. Eshi bakka ayi. Yaanee wal mari'anna hordoftoota nagee dhaammanne. Kanaaf hordoftoota keenya nuti ni deebinaa waliin deebinaa waa warra geenye isiniif nu silaa'u dhufnee wal mari'anna waan kana. Hangasitti nagaan nuuf turaadha. Chaanala kana sabiskiraayib godhuun dagatina nu gargaara isiniin jenna nagaan nuuf turaa baay baay. Sin jaallannaa. Sin jaallannaa. Ciao. Bye. Shantaatee deebitee dhugeen bahu. Yaa taatee.